ምን ማለት ነው? ከተመቸኝ በእውነት የምሬን ነው። እንዲህ ያማህል አንተ ዛሬም እኮ እወድሃለሁ። ጤነኛ አይደለህም እንደ አንተ። ለምን እንደዚህ ታደርጋለህ? በራስህ ጥፋት እኮ ነው ከቤት ያስወጣው። ትወጂኛለሽ? በራስህ ጥፋት ነው ከቤት ያስወጣው፣ በእኔ ጥፋት አይደለም። እሺ ትወጂኛለሽ? እረፍ፣ በቃ አትቀልድ፣ እረፍ። እንደዚህ አይነት ቀልድ አቁም እኮ። እርግጠኛ ነሽ? ሲቀጥል ደግሞ እኔ ላይ ለምን እንደዚህ አይነት ነገር ትልኩልኛላችሁ? አንተም ታውቃለህ። ትወጂኛለሽ አንቺ? እኔ አዎ እወድሃለሁ። ይሄን ነው መስማት የምትፈልግ? አይ jarattiin kun irra nufti tun jedhee eeguu dhufu didde dhugaa rabbii dubbachuuf jechuudha. Viidiyoon itti sanaallee hin jaalladhu. Ilaaluuf illee daqiiqaa sekondii lama wayii ilaale natti fakkaata. Sijjimmarii burukee faayimiin dhufaan jiran neettiin koo badee natti fakkaata. Neettiin koo badee wallahi ilaaluun reedu fi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyan kee qaqqaalii masaal kee rakka waltan nagaa keessanii bakka rabbi nagaan uffatee wayitii kennaa sin geete isin jedhama rakkeessanu bakka sin jirtoota nagaa faraamanii rabbi isin irraa jiraatu ni jecha arachiisa gaxee kana yaa rabbi nurraa dabarsi jettanii kadhattanu dhugaa rabbii dubbachuuf araawuuf jireenya burukee xabala geessuudha jetti xabala dhaqee abbooti xabala rabbi si haa geessu jalqaba irratti xabaluma dhaqeeti wanti dhugaa si geessanii silaa xabala gochuudha malee burukee waan tokko hin taane harkaan idaarutee jireenya isaa ambatattee diraamaas ta'u nagaas ta'u jireenyi battanamee mucaa bakkee miidiyaa irratti mataa isaa nyaattee bitte nyaataan sitti ka'u wallahi billahi burukee faayimiin of eeggadda kana booddee irraa midhaan qabaarra kotota waan arginutti fidee dhuftanii maqaan nu balleessina dabalatammoo burukeen kalaas jireenyi koo keessaa bahii jireenyi koo isaama bordoo faarfamatti fakkaata irraa kudee bordooniitu nan galaafanii gara Addis Ababaatti deebi'e boollootti gali bogga dalitti gabi maal siga shiree akka dhufteen beenu waliikaa jireenya ijoollee baxabbaxee jireenya ijoollee saqqaltee ijoollee wal jaallatan gidduu yeroo buuftee ammaddaa walitti deebi'uu dadhaban dhugaa rabbii dubbachuuf dhugaas ta'ee sobas ta'e ilmi namaa koo namni dhugaa qabu dhugaa isa lafa kaayatee ta'a maaliif jennaan dhugaan ilma waaqaati jedhaniimti dhugaan guyyaa tokko ba'a waan ta'eef dhugaa isa lafa geessitee seetuyyuu guyyaa burukee mucaa kana kan kee ta'uu barte dhuftee mucaan kun kan keeti burra kottuuti marame jettee burukee fuutee dhaqee maramarsiistee mucaan sun dirqama ilma namaati yoo dogongoree mucaan sun kan burukee ta'e burukeen okkee mucaa fudhatee wajjin jiraachuu danda'a garuu si wajjin jiraachuun dirqama miti maaliif jennaan fedhan qabu si wajjin jiraachuu waa'ee wajjin adda ba'ellee sababa kanaan qabata jechuudha si wajjin jiraachuu danda'an qabu ara sagatee dubartii sagatee akkanaa wallahi takka argeen beeku caambalaaqaa Macam laaqaati kun miidiyaa irraa dhuftee sa'aatii 24 sababa kan ijoolleen wal jaallatan ijoolleen saasannaa wal saasatan saqqalamanii miidiyaa irratti taphattee fiddeen ulfa kan kee harawush waan ajaafaanii nama baasti dhugaa rabbi wanti ajaan waan ajaafaanii nama baasti kana booddee garuu gara botaa jiraate deebite natti fakkaata rabbichi si deebisu burukee faayimiis rabbi nagaa taabuus wanti jiran tokko hin jiru wallahi billahi jechuudha. Cugaran ulu kera wallahi ana cugaran ulu kera hai jarati kala mamal tu gone binyo kamne tin lat indo mada jare du fan jiran ure sabri pura de aragal fadde rafsha kanara rafshar mul isin gara nagat de bani adwa jannan mo rash sini antu ni ada mol fajja saddu mishani pura de rafta kaballa di mate gane wan bete bene jiraten it's ara wish balagi adab jere burukin ara chiri nama miti dhugaa rabbi isaame hafu